Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Isin shamarran Islaamaati? Ee, Maashaallah, maashaallah. Haa, Rabbiin beektanii? Ee, Rabbiin keessan meeqa? Tokko. Maashaallah. Eenyu isin uume? Allah, Rabbiin keessan eenyu? Rabbii, Rabbiin keessan eenyu? Allah. Allah, Nabiyyiin keessan hoo? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maashaallah, maashaallah. Haa, Rabbiin eessa jira? Baratti waltee jira, walteensa isaa malee waltee jira. Maashaallah, maashaallah. Rabbiin ol ta'insa isaan malu Waltee jira. Arshii irratti. Maashaallah, maashaallah. Haa, diin keessan maali? Islaaminaa, Diin keessan maali? Islaaminaa, Maashaallah. Isin gaafa guddattan akka eenyu ta'uu barbaaddan? Akka Aishaa, Ay, ammas, akka Hadiyaa, ammas, akka Faaximaa, ammas, akka Sumayyaa, ammas, akka haadha. Amma. Sumayyaadha. Maashaallah, maashaallah, maashaallah. Maaliif isaan kana ta'uu filattan? Waan diin qabaniif. Isaan kun Ee, maal akka amma dubartoota keenya kan ammaa kana ta'uu barbaadanii? Hin barbaannu. Hin barbaannu. Kofoo baa kaattanii akkatti jechuun chapstickii maal maal dibatanii deemuun feetan? Hin feenu. Maaliif? Haraama. Maashaallah. Kana gaa bakkaan isin haa ga'u. Maashaallah. Anuu akkana itti gaa shamarran teenya qaqqashtiin tun maashaallah Rabbi bakkaan nu haa ga'u. Isaan akka Sumayyaa, akka Saudaa, akka Faaximaa ta'uu barbaadan jechuudha. Kanaafuu Rabbiin bakkaan nu haa ga'u. Keessattuu isin ammoo warri faashinii hordoftan yookaan faashinii jettanii waan hin taane ooftan ijoolleen tun fakkeenyaa isinii taatu. Shamarran xixiqqoon tun ijoollee qaqqacalee ajaa'ibaati. Maaliif silaa akka isin barbaadan kanatti akka hin taane isaanis maaliif hin filatini? Maaliif Saudan nama diinii irratti, Aayishaan akkasuma nama diinii irratti wareegee gartee diin kana irratti jiraate. Radiyallahu anhu hundi isaanii akkasuma Faaximaan warra diinii irratti wareeguun isaaniitu Rabbiin irraa haa jaalatu isaan ta'uudha jaalatanii jechuudha ijoolleen tun. Maashaallah Rabbi bakkaan nu haa ga'u. Isinilleen akka isaanitti jara kana ta'uudhaaf hawwaan isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asumaanu dhaamsa chaanala kan Munaatuuf kana subscribe, share, like nu godhaa jaame. Kan Munaatuuf. Kamonaatu subscribe, like, share, comment, like godha. Maashaallah, maashaallah. Keessattuu ijoolleen dhiira biyyaa jirtu yaani. Keessattuu ijoolleen tiyya biyya alaa jirtu like, share, subscribe, comment godha. Yaadan nu jajjabeessadha. Yaada nu jajjabeessaa. Maashaallah, maashaallah. Jammaa akkamitti qaraanan isin? Jammaa An-Nasri. Eessa keessatti argama Jammaa An-Nasri? Jammaa An-Nasri kan Eessa keessatti magaalaa kam keessatti argama? Magaalaa Kammoonaa Qorichaa. Maashaallah. Ooy amma waan akka baratan kana eenyu fa'aa isin barsiisame? Sheekota ta'an. Sheekadii Hasan, Shee Hasoo, Shee Misirii. Maashaallah, maashaallah. Akkasii sheekota isinillee Rabbi umuraa isin haa dheeressu. Isinillee jajjabaadhaadha bakkaan isin haa ga'uun isin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee ammallee dhaamsamee ijoollee akka teessaniitiif maal dhaamtamee? Akka diin irratti qajeelan. Halkanis jammaa qaraanii Qaraanii akka adda baafatan. Ijoollee fakkeenyaaf takka takka afaan ta'a gisee eenyu isin uume jedhan hin beekne jira nabiyyiin keessan eenyu ta'uu qoyan mootummaatu jira mire isin ammoo mootummaan jenne kan nabiyyiin keessan eenyu kun jedhan nabiyyuma jettanii mire ijoollee keessan fa'aa fi maal dhaamtamee. Nabiin tanaanii. Akkasii dhaggeeffadhaadha dhaamsa ijoollee kanaa galmaan ga'an isin jaa asumaanuu chaanaala keenya kan Munaatuuf subscribe, like, share, comment nuuf godhaadha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi.